السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زاتي اللي أصلا جيفني what happened nothing happened. ومتكن تاني happening وهيتو نجرو مكا بيا كينيا وليادة جيفنا أسو أمر بيا كينا لفين واقف فين الراسو هنا في النية يقول في النية تنجا وان يقول في النية برجو قبضو جرا بيا إساني راومان بيكاني سينا في النية رام بيكاني أديس أبابا ملئ حاجة سيورة سكيسيرتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. النجاة كم ورجت فيا السلام عليكم جتا وعليكم سلام. وان راسو إنه بيت ور ها السياسة سنين فكاتين كيس سياسة أجرو هاتو وان الرحاسة في دمنو واي capital city كسنيتي future capital city أوروميا ما مركاتو مكان أفان روموتي إنه نبني بيتنيو جرا تنبريسا واني هاروفني واني جروم أنا بيكو أنا هارو مركاتو مكان إنه مكان مركاتو إنه حاجة علينا نفتك مكان كانت تنباسي مكان مركاتو وعليكم السلام مكان مركاتو إنه مجتي زري تادي برو تكبيت اسكيس ارغا في وجرات اسكيس مقام مركاتو انو اغاسي بريسا اندي بناولت فين مقا اسي كدور هاسو في ديمنا مقام مركاتو ان بريسا اغاسي. وعليكم السلام ورحمة الله. I think عبد القادر اسكيس نمني قدان انجرو أسو بيكينا أمارة في طاليان دفني مكا إسا إنجيرين فين مركاتون مكانسي أغمسا جرام أغمسا أكا أمني كينا كسل عليك شوا بيكوت أقسمتي جراتين مركاتون أغمسا تمام شانقو نمني جرام شانفو مو شانقو مال في الدجار ساجد بريسي جهنمي كنت جرتا تمام كرما جنريشن كنت جرت جهنمت مكان مركاتو سياسة قفا حسون يرو مربعي نمان غمجيسو تكا تكا زنا جنة قلدا تابعنا أغمسا غلطو مي غمدا دوبي مكان مركاتو أسو رفتيت آليان مكان كن مركاتو جتشون غبي أفان آليانتي اتنباسين أغمسا جرام hagamsa jedhama akka baale fi arsiin jettutti hagamsa akka shawaan waamtutti agamsa raas kaasaa safar jedhaname kan waamamu baddaa ejersaati xuqur ambassaan amma yaamamu kun xuqur ambassaa bakka hospitaalli jiru xuqur ambassaa ka jedhamu kun baaroo kormaati piyaassaa ka amma jedhamu kun birbirsa goorooti 6 kiiloo ka amma jedhamu kun caffee araarati meeksikoo ka amma jedhamu kun caffee aananiiti caffee aananiiti saarbeet ka jedhamee amma beekamu kun calcalii jedhamee waamama 4 kiiloon daalattiidha inxooxxoon 4 kiiloon daalattiidha inxooxxoon dildila adurreeti inxooxxoo ka amma jedhamu habta georgis dildila laga qamaleeti habta georgis dildii ka jedhamu kuni laga qamalee durachi qamalee jira jechuudha caakkaa ture jechuudha tilliquu beeta mangis ka amma jedhamu kun tulluu daalattiiti askoo ka jedhamu kun qileedha takla haymaanoo ka jedhamu kun lullugaa garbii jedhama jechuudha sulula garbii dhiifama sulula garbiiti lafa keessan biyya keessan maqaa barachuun importantiidha bilisoomuun nafu agasiif baradha sulula garbiiti awwaaree ka jedhamu kun awwaaroodha awwaareen kun awwaaroo jettiin salaale wayita aksantii ummata keenya ka shawaatini Rufael kama jedhamee waamamu kun adaamiidha charchar godaanaa kama jettee charchar godaanaan baay'isoo prime ministeri mummicha prime ministeri English ka ture wayita second world war lalo addunyaa lammaffaa jechuudha isaaf kennan
waan qawwee inni kenneefif maqaa isaa itti baafsanii charchil godaanaa kanaan charchar jettiin amaarri charchil godaanaadha. Charchil godaanaan kuni waddeessaadha. Sigale waddeessaa beektu muka waddeessaa jedhamu. Waddeessaadha. Hannaa Maariyaam jettee ka Maariyaam Hannaa Maariyaam jettee maqaa Maariyaamii Hannaatiin itti baafatte kun tulluu ejersaati maqaan isaa. Qudus Yoosef ka jedhamu kun Addis Safar yookiin Qudus Yoosef Addis Safar ka jedhamu kun loomii jedhamee waamama. Bunna boordii yookiin laaftoo ka amma jettuun kun tum jedhamee waamama afaan Oromootitti. Goofaa Safar ka jedhu jettuun tulluu dheertu jedhamee waamama jechuudha. Tulluu dheertu ka amma jirri goofaa jettuun maqaa jijjiirtee. Faransaay Lagaasiyoon ka jedhamee waamamu burqaa ejersaati. Lidataa ka jedhu jettee waamtu kun caffee mudaati. የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሪን በቃም ጅሩ ኩኒ ዳካ አራራ ጀደሜ ዋማማ ጎተራ ዮኪን ወሎ ሰፈር ከጀር የተያምቱ ደሎ ቡዴና ዶሎ ቡዴና ጀደሜ ዋማማ ኩን መቃጃይ ባቲ ጎተራ ዮኪን ወሎ ሰፈር ከጀር የተያምቱ ኩን ዶሎ ቡዴና ጀደሜ ዋማማ ግንፍሌ ከጀር የተዋፍት ኩን ዱሙጋ የቲን ኦሮሞን ቢየፊትቲ አዲስ ከተማ ካጀር የቱን ኩኒ ጎልባ የደም ያው መፋር ኦሮሞቲቲ ቃጫ ዮኪን ቃጫ ፋብሪካ ከደም ኩን ሐራዋ የደም ያው መፋር ኦሮሞቲቲ ጉርድ ሾላ ከጀተ አማሪቲ ኑባፍተ ኩን ሐርቡ መቃንሳ አሶጀር አማሪን ሮና ፍረትኒ እስጢፋኖስ ከጀር የቱን ሁሉቃ ኮርማቲ ብሔረጽጌ ከጀር የቱ ጃጃ የደም አፋን ኦሮሞቲቲ በላይ ዘለቀ መንገድ የተም በላይ ዘለቀ ከተባለ ተከራ ቆርጢቲ አፋን ኦሮሞቲቲ የካ ሚካኤል ከጀር የቱን ቡርቃ ቆርቻቲ አየር ጤና ከጀር የቱን ኩኒ ማደሮ ጀደሜው ማደሮ ጀደሜው አፋን ኦሮሞቲቲ ባምቢስ ከጀር የቱን መልካ አብሼ ጀደሜው አቦሼ ሶንቴ መልካ አቦሼ ጀደሜው አጠናተራ ከጀር የቱን ጣሮ ጀቲን ኦሮሞን ዱራ ሶማር ራን ፍረትኒ ጨርቆስ ዮኪን ቂርቆስ ከአማር ጀቱን ኩን ጎልቦ ጀደሜው አፋን ኦሮሞት ሶማር ፍረትን ቄራ ከጀር ጀቱን ኩን ጉለሌ ጀደሜ ዋማማ ጉለሌ ለምቲ ጉለሌ በዳሶ ጀደሜ ዋማማ ቄራ ካም ጀተ ጀሪ ፎሪት ቀረቱ ጃን ሜዳ ከጀር ጀተ አማሪ ቄሲን አማራ ተወርጌቱ ሱኒ ሁሩፋ ቦምቢ ጀደሜ ዋማማ ካሳንቺስ ከጀር ጀቱን ቀርሳም ቤከማ ንፋስር ከጀር ጀቱን ሮባ ጀተ ዋምቲን ኦሮሞን ሶማሪን ፍለትኒ 41 22 ማዞሪያ ከጀር የተ አማሪ ዋምቱን ኩን ዶቃ ቦራ ጀተ ዋምቲን ኦሮሞኒ ቃጨኔ ከጀር የቱን ዶቢ የቲን ኦሮሞኒ ለጋሃር ከጀር የቱን ለጋሃር የቲን ኦሮሞኒ ወይተሰን ቢየሰብ በቃ ወይተሰን ለጋሃሮ ጅራ ሃሮ ሰንኬሳ ሃሬን ሆሪን ቢሻን ዱጋ አኑ ከረደገ ያሰንዱራ ለጋሃር የተ ዋምቲ ለጋሃር ካይ መጀቱን መከኒሳን ኩን በከኒሳ የተ ዋምቲኒ አካ ጀቻ መከኒሳን ኩን ሙካ akka jecha ummata keenya kashawaatti bakkanniisa jettee waamtanii dhagee kana bakkanniisaadha qaragaru bakkanniisaadha beetal kamar jettuun kun bookee jettee waamti oromooni aqaaqii kajer jettuun haqaaqii jettee waamti oromooni filoo haqa jer jettuun kun hora finfinnee jettee waamti oromooni qaallitti kajer jettuun qaalluu ka oromoon jettee waamtuun amaarri qaallitti jettee waamti jechuudha gabaabinatti safara finfinnee yookiin oromiyaa capital city of oromiyaa kana keessatti gabaabinatti maqaan 48 kun ilmaan oromoo riikardii godhachuun importantiidha kan dhagahin dhagaa kan dhagahin dhagaa irra sinii deebi'a አንቺ እውነት የምትባይ አዲስ አበባ ልጅ ስሚ አዲስ አበባ በአማራ ከመወረሩ በፊት በኦሮሞ ስሞች ተከቲ ረስኒ ዴቢያ መርካቶን አጋምሳ ጀደሜው አማማ ራስ ካሳ ሰፈር ከጀር የቱን በዳ የጀርሳቲ ጥቁር አንበሳን ባሮ ኮርማቲ ፒያሳን ብርብር ሰጎሮቲ 6 ኪሎን ጨፌ አራራቲ ሜክሲኮን ጨፌ አኒሳሲ አኒና አናን ጨፌ አናኒቲ ዲፈማ ሰርቤቲን ጨልጨል ጀቴዋምቲ ኦሮሞኒ 4 ኪሎን ዳለቲዳ እንጦጦን ድልድላ አዱሬቲ እንጦጣ ከጅካማ ማር ጀቱኒ ኃይለ ጊዮርጊስ ድልድይ ከጀር ሀብተ ጊዮርጊስ ድልድይ ካማር ጀቱን ኩኒ laga qamalete abta georgisin kuni bakka sanca akka jira duri laga qamalete ochirra fiiga jechuudha Soomaali lufteen narin bineensa keenya mara fudhattee barjarratti laga qamalete tilluqu beeta mangisi amma beeta mangisin kun tullu daalatti jedhama askoon qileedha maqaan isaa takla haymaanoot sulula garbiiti
awwaaree kan jedhamu kun awwaaroodha afaan oromootitti rufaa'el ka jedhetti amma amwaaree yomtu kun adaamiidha hadaamma jira jechuu bakka sani charchar godaana yookiin charchir godaana waddeessa jedhamee waamama hannaa maariyaam tulluu ijarsaati qidus rufaa'el addis safarkaa amma jettu loomi jettee waamti oromoon shawaa ka bakka san dur jirtu jechuudha abbaan biyyaa kudha saglaffaa bunnaa boordi yookiin laafto kan amma jettee waamtu kun tumtum akka lakkoofsa akka abbaan biyyaa waamutti goofaan yookiin tulluu yookaan goofa yookiin tulluu kan jettee waamtu dheertuu jettee waamti oromooni faransaay lagaasiyoon burqaa ijarsaa jettee waamti oromooni lidataa caffee muddaa jettee waamti oromooni wucci guddaa ministeeriin dhakaa araaraa jettee waamti oromooni okay gootaraa walloo safarii ka jedhamu kuni doolloo buddeena jettee waamti oromooni ginfillee ka amma jettee amaarri waamtu dhumugaa jettee waamti oromooni addis katamaa ka amma jettee amaarri waamtu addis katamaa jettee ka amaarri waamtu golbaa jettiin abbaan biyyaati golbaa jettee waamti abbaan biyyaati qaacaa faabrikaa ka jedhamu kun harawaa akka afaan oromoo waamtutti gurdishoola ka jedhamu kun harbuudha istifaanos ka jedhamu kun hulluuqaa kormaa jettee waamti oromoon istifaanos jedhanii kan waaman kana hulluuqaa kormaati maqaan isaa bihira tsiggee ka jedhamu kun jaajjaa jedhama afaan oromootti abbaan biyyaa wayitawaan balaa zedleqa mangar ka jettuun kun karaa qurxiittiin yakkaa mikaa'el ka jedhamu burqaa qorichaa jedhamee waamama qorichaa achii baha jechuudha ayyar xeenan maadaroo jettiin abbaan biyyaati baambis ka jedhamu kun malkaa abboosha jettee waamti ijoolleen shawaa salaaleeti axanaa tara ka jedhamu kun xaaroon beekama abbaa biyyaa biratti carqoos ka jedhamu kun yookiin qirqoos golbo jettee waamti oromooni qeeraa ka jedhamu kun gullallee badhaasoo jedhamee waamama jaanmeedaa jettee ka amaarri itti caffartu kun hurruufa boombii jedhamee waamama jechuudha hurruufa boombii jettee waamti abbaan biyyaati kaazanchis qarsaan beekama nifaas silkii roobaadha maqaan isaa haya hulat maazooriyaa ka jedhamu kun dooqaa booraa jedhamee waamama qacaneen doobbiidha doobbii nama gudduun beeytanii laga harreeti harreetachi bishaan dhugaa makkanniisan bakkanniisaa jettee waamti abbaan biyyaa uummanni shawaa jechuudha beetal ka jedhamu kun bookkee jettee waamti abbaan biyyaati aqaaqiin haqaaqii waamti abbaan biyyaati filuhaan hora finfinneetii waamama abbaa biyyaa biratti qaallittiin qaalluudha ayira deebine jechuudha caffee muddaa kun beekamuun barbaachisaadha jechuudha yeroo garii yoo abbaa biyyaa irraa dhabde jaratti uma barbaadee waamti kuni rikardii godhamee taa'uun impoortaantii jechuudha wanni bade takka takkaan suuta deebi'a bakkatti takka takkaan bada deebi'a mee amma እኔ ቱለማ ልጅ ሆኜ ይሄን ሁሉ ስም አላውቅም ኦፍ ኮርስ የታውቂያለሽ ተሸፍኖብሻል ተጋርዶብሻል ይሄ ሁሉ ስም የአዲስ አበባ ስም ነው ከመቀየሩ በፊት አማራ ኮንትሮል ከማድረጉ በፊት ይሄን ሁሉ ስም ሳያወጣ የአማራ ነፍጠኛ ወደ ስርዓት ወደ ስልጣን ሲመጣ ኦሮሞዎችን ምን እንደሚያደርጋቸው በዚህ ፎቶ ትረዳላችሁ ብያምናለሁ ይሄን ፎቶ ላሳያችሁ አንድ ጊዜ መጀመሪያ አማራ ስትጠጉት ምን ያደርጋል እንደዚህ ካባ ያለብሳል ይሄ አሁን ለማ መገርሳ ነው ከመበላቱ በፊት ራት ከመሆኑ በፊት አብዮት ካሳዬ እንደዚህ ካባ አልብሶት ወደ ጀሃነም ወረወረው ማለት ነው ይሄኛው ታከለ ኡማ ነው ካባውን አለበሱትና እሱን ይሄ ለቁርስ ነው የተበላው ይሄን ምሳ አረጉት ማለት ነው አሁን እየዘመቱበት ነው እንድታስር እቺ ደግሞ መጣች አዲሷንም ይሄው ዛሬ አልብሷታል እቺ አሁን ልትበላ ወደፊት እቺ ለራት ነው የምትዘጋጀው የራት ናት እቺ እንዲ ካባ ከመልበሳችሁ በፊት ከነፍጠኛ መራቅ አለባችሁ ይሄ ካባ ከለበስክ በቃ መሞቻ ሰክራል ሞት ነው ደርሳል በቃ እዚህ ካባ ውስጥ ማጂክ አለ ጥንቆላ አለ ብዙ ነገር አለ ከላይም ጭንቅላት ላይ የሚያስሩት ነገር አለ እንዳታስብ ማለት ነው ይሄ ማጂክ ነው ይሄ ጤና ነገር አይመስላችሁ ጌጥ እንዳይመስላችሁ ይሄ ጌጥ ከመሰላችሁ ተሸውዳችሁ እዛ ቦታ ላይ ሳንደርስ ነው እኛ ያመለጥነው ባሌዎቹ አልহামዱሊላህ ረብል ዓለሚን አካም ጅልሰን ነጋ ፈያ ካባ ፍሰኔት ከዛ ማሰላም
መጀመሪያ ካባ ትለብሳለህ ከዛ ትደበቃለህ ጀቹ ካና ኡፈናን ዱመት ካባ ከነ ሲቲ ዲራን አማር ኩቴ ቤክ አጨ ሶንጌን ጀላባ ሀውን ጅንደ ይኑፍ ካን ጋፋ ለማት ካባ ከነ ጀር ኡፍስ የአመቱ ድንቅ ሰው የተሸለምት የአመቱ ድንቅ ሰው ንጉስ وني جري مقاعد تنباسي موسى آدم نبي الله إبراهيم نواتشنجين قلبي ربي نوكني الحمد لله رب العالمين ومني يهودا كن نشود وني بريوف بفصم وني أمارا نوفي سو جري جنتك كنك كبت تنكلون آسو جري جنتها دجال جرانت تجيبا جنتها إنو سكين بفصم أول ما جرات تقوتي نتام رياليتي نجو كنجو አንጀራን ዱፍናን ሚያነት ተጣይ ዴረነት ገባበት ዴረት አንተ ቃራኒ ጅራት ያን በቃ አንቲባዮቲክ ጅራት አየ ማልቱ ጅራ ዋናሮ ወኒ ጆለን ጀርመን አረደለ ዲኩም ባየ በርባቺሳ ኮሚኒቲ ፈረንጂ በከ ጅርተኒት አክቲቪስቶታ ፈረንጂ ኡፍት ደበላ ኤክስፒሪየንስ ፍረዳ ሃሶሲሳ ወር ላይ ቪዲዮ ደንለ ጀለቃ ባጨልሳ social media kanarratti campaign akkasi godhama jalqa waa jalisa jalqa waa dubbachiisa kotta waan biyyarra mari'anna meerra wonna haasawun qabu fixe jira ruucaa hin carrashaallo namni waan barbaadan koomediin jiraattanii warri diabetes qabdan waan gootan ilmaan oromoo warri diabetes yookiin dhukkuba sukkaraa qabdan dinnicha nyaatina nyaatanillee baay'ee hir'isa qamadii adii nyaatina nyaatanillee baay'ee hir'isa shaayi sukkara malee dhugaa buna sukkara malee dhugaa warri diabetes qabdan shamsiya irra deebi ilaali maqaa finfinnee yoo amma kaseentu taate warri diabetes qabdan kun exercise godha haganuma sadiin gootee bishaan dhuyinan shaayiif buna illee dhugaa baay'isa scientific ida kun isinitti maal dhugaa se'a shaayiif buna dhugaa sukkara malee baay'isa haga dandeettan jechuun baay'isa yennaan 10 akkan dhuyin 3-4 ka wani dhugi guyyatti exercise godhi walkii godhi diabetes waliin agartu qarallee qabaatu sirraa bada kun dhugaadha qamadii nyaatan guddisin dinnicha nyaatan guddisin akka Somaalee akkana jechaa deemta yookiin yoo diddi kana jechuudha dinnicha nyaatan guddisin carbohydrate jechuudha waan akka ataraa kana nyaachuu baay'isa baaqelaa talbaa garbuu kana nyaachuu guddisa warri diabetes qabdan warri sukkara abbarra azarira nama tarawun abbarra haa ta'u nyaata biyya faranjii kanarraa hin dhufaa beete wanni marruu warri biyya faranjii kun sukkara bishaan dhuguu yoo guddiste exercise godhuu yoo akkana sosocho'uu akkuma dandeetteen guddiste dinnicha nyaachuu yoo dhifte dinnichi very namni warni qabdan dinnicha so dhiiftanii yoo bareeda baay'ee katara inni sun ammallee waan adii kana qamadii adii daabboo adii kana akka nyaanne sukkara shaayitti godhuu dhabu yookiin baay'ee hir'isee maankaa xiqqoo takkaan fayyadamu kunilleen achumaanu cagura isin calawu social media jechuun kun Omo wali adeechisuuf yeroo bara siyaasa haasa'uu qawwee sibsabaa kana qofa guyyaa maran ta'u amma namni haasa'uu barbaadu kan nama furdisuu hojjettisu itti nafni furdachuu barbaadda duraan furdachuun bara akka nama barateeti akkasii lakkaanii borciin guufaa biyya faranjiitti furdachuun dhoqqeedha nama furdaa namni bareetti dheessa biyya faranjiitti bare ijoolleen durbaata faranjii fufurdoon tunniin gurraacha Naajeeriyaa maalii kanneen warra kararii jijjiiru kanatti heerumti namni biriin jiru ka jedhamu katti kalaa hin jiru furdannaan dhumatisiif daaqaa deemta egarii akka gaala fe'aan itti guddatee akkana godhataa deemta jechuudha namni wanni marri nuu likkitti bareeda beek wannummaan addunyaa kanarratti uumame cufti isaa likkitti bareeda furdachuu san hin hawwina yabbuu ta'uun bareeda yabbuu jedhama afaan oromootitti xiqqoo isii qabaachuun qaama bareeda marallee qal'achuun sirrii miti furdachuu yoo barbaadde yeroo maraa nyaata kee dura loomii dhugi loomii qixxee murii shaayitti dabalee dhugi maaliif beektaa loomiin sibeelessa appitaayizara nyaata namni hin furdanne nama nyaanne bara asoo nyaattu hin furdadhuun kijiba hin jiru
inni nyaanne appetaayitii hin qabneef qallatta wanni hin jiru. Hoi wala rabsuun hin ta'u asirratti eenyu kuni ka dura qubee baradhu maali waliin jedha qaata walitti kaatela. Wayyaanee jenereeshiniin kun bara kolfaan si ajjeessa bakka gaaniitti arraba malee salaam alaikum hirkasi. Arrabni badaadha waliin rabsina wal barsiisi sirreessi akkanatti jedhi wal barsiisi. Namni yaada qabu. Waan barbaadan irraa namni haasoo barbaadan. Jira mun jiru. في ولا ما في؟ تكلم عربي؟ انت اكسو ما بيصير معاك سلا والله انا كنت اتكلم عربي يا رجل عربي فصحى وعربي ما جابتك ما في سلسلة سدسين كون كوتمه سلسلة سدسين كون لكوف سمالي كتابيتو لكوف شيطان تبر جاء كون إلومناتي ما كمبيوتر جرا بري سافان إنجليز جاء السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم بالروب نجادا. نجا الحمد لله مال برباد مال راسو برباد وان برباد دمير كيكتر. أنا وان برباد وادي كوسي ربّتو برباد أما gizee beeyta akkuma fakkeenya naannoo kiyyarraa dubbachuun barbaada. Naannoo keenya tokko keessa amma rakkoo cimaatu jira beeyta. Kunillee asumaan dhagahamuun barbaachisaa waan ta'eef beek. Haasa deeqaa lama qabdu. Okay. Kanaafuu amma ani fakkeenyaaf ijoollee agafraati aliidha. Amma namticha wayii fidanii akka nama tumu kan nama dararu kan dubartii hidhu kana fidanii mogolbos jedhanii maqaa isaa namni irraa beeku hin jiru mogolbos jedhama beekta. Nama akkami gurraacha moo diimaa moo gabaabaa moo dheeraa nama akkami mogolgosi maqaan? Obboleessa kiyya kennaa hima beektee ijoollee hedduu arafaatiin lammaanaaf arafaati ganda tokko beekan arafaati sirri beeka waliin baranne. Maqaan inni mogolgos? Mogolbos jedhanii maqaan isaa kadhaloota Huseenii jedhan karaa gobbaa kanaa jedhanii beektee namni naa hime jechuudha. Qorataa jira fakkeenyaaf lakkoofsa isaallee agarra lakkoofsa isaatti dirasitti barbaadu jira. Baay'ee nama miidhaa jira. Maqaan isaa kadhaloota Huseen jedhan Huseen karaa Huseen suraaraa moo maal jedhaniin karaa gobbaa kana karaa ana gobbaa kana keessa. Ilma namaa akka fixeetiin hin jira baay'ee nama miidhaa jira akkasii waan jedhaniin natti hime beektee warri. Kararraa qabuun hin ta'u nama miidhaa malee isa miidhuu irratti maan daleen isin agateettanii callisanii birrii olii guurtanii ajjeesiftanii nama ajjeesu. Fakkeenyaaf na dhaggeeffadhu kan maaliif namni beekuu qaba gara dararaa guddatu jira namni waa'ee gara sanii namni dubbatu hin dhageenye yeroo warri dubbiseetiin hin jedhu warri inni bo'aa ganti guutumatti bo'aa naannoon alii sun jechuudha alii keessaa'uu amma irra caalaa kanarratti illee wanni tokko maali beekamu ka qabu shawoonni akka jirtuun birrii kafaltee jirtu ummanni islaamaa kun hin kafalle addaan baasanii ummata miidhaa jiran. Shawaan naannoo san jirtu guutumatti deeggartuu abiyyiiti. Qoqotiyoo gurguree hoteelee harkoota irraa gurguree isaa kafalee jira. Hin barbaannu balaa hin barbaannu jedhanii gaafa awwaalaallee alii keessatti namni mana barumsaallee gube shawoota tureedhaan yeroo sanitti gaafa caaluun du'e. Amma ummata islaamaa qofa irratti deebisanii jarri kafaltee qotiyoo gurgurtee kafaltee balaa hin barbaannu jettee ummata islaamaa miidhuu jiran. Naannoo sanitti mogolbos fixaa jira jechuudha. Aga gaaf garii gaaf rattaara jedhanii gaafa garii aditti gad deebi'aa. Eela biduu kana akkasi cafaqaa. Hanga kunoo qaasoo warraa aga qaasoo maansoo kana garte. Amma mucaan obboleessi Arafaat hin beekaani baqatee jechuudha. Mucaan obboleessi isaa baqatee muka jira jechuudha amma mucaa sun. Ati sooshaal miidiyaa kanarratti hanga nabeeytu hagam turte? Si beeka gizee baay'ee naaf feertee jirta. Yaada baay'istee namarraan fuutu rakkoon kee xaara nama goota jechuudha. Daqiiqa matakka lama osuma namni yaada hagam nabeeytaati. Hagam turte haga nabeeytu. Si beeka sirriitti amata baay'ee si hordofaa ture. Amata baay'ee si hordofaa ture. Maal jedhaa ture asoo jarri ture akkanatti nama ajjeesuu jedhan qabiin maal jedhaa ture?
kana jechuun amma irra deebi'ee yaadachuun danda'u wanni taasisu baay'eedha. Qawwee bitadhaa mana kaadhaa balaan dhufaa jira jechuu kee dhageette. Amma dhageeffatu qaqawwee qabu gabbaasee ofii kenna gabbaasee amma dirribaa jedhanii namticha tokko alii keessatti abbaa qabeenyaati muddamee kenna jechuun shugguxiif kilaasii gadi fuudhee muddamee osoo jarri bira hin gahin jechuudha. Muddamee kenna. Osoo jarri bira hin gahin dafee kenna jechuudha. Ila abbaa kiyya. Ni galee. Ila dhagahi akkatti addunyaan jiraattu siima. Qawwee bitteet wayita mogolgosi maqaan isaa? Mogolgosi maqaan isaa kana leetaa Huseeni. Mogolbosiin kun wayita dhufu qawwee saniif bitadhaa jedhee baalee roobee waggaa afranarra. Akka mogolgos dhufu beeka baalee roobee. Qawwee bittee shan akka gadheessuu osoo hin ta'in kan manatti si dhufe akka mataa dhooytuuf qawwee hin qabittu. Si galee yoo kana wallaalte ammoo qawwee darbii waan jarri siin jette salaati. Lamaanuma kana hortu ofirraa akka aliititti ilama bara nama soluushinii sitti maala taabileetii. Akka aliititti wal ijaartanii mogolgosiin ajjeessu akkasuma. Gabaa hortu. Amma kana barbaadu jirraa qabatama nullee biyya keessatti. Ati ka barbaadu akka nu dubbanne mootummaan mogolgosirraa aborobbi jedhi kottu irraa siiqisiin jedhu barbaada. Akkasii miti addunyaan katti bilisoomtu. Addunyaan wal ijaarte mogolgosiin ajjeefta. Amma si galee wannan amma jechuun maaliif asirratti illee dubbachuu kiyya maaliif barbaachise beekta yoo akka nama miidiyaa fayyadamu ta'e dhaga'uun mala maaliif inni mataan isaatu dhaga'uun mala jechuudha. Yoo dhaga'e maali waan jechuun miidiyaan kaayyooti isatti kallattiin isa soqoo osoo hin taane dhaggeeffatuu qaba waan namni jedhu kana dhaggeeffatuu qaba uummata miidhuu irraa dhaabbachuu qaba. Ijoollee baala TV miti. Mogolgosi naan jedha mogolgosi. Mogolgosi maali qawwee bitadhaa qara isinitti bineemtu waan jedha tokko kin kennee qawwee geetiif bitatee inni mana keessatti unbelievable. Baala akkana ta'uun isii garaana nyaata dhugaa dubbachuuf baala biyya jagnaati mara walitti qabuun hin ta'u garuu akkanaa keessatti argamullee maashaallah. Hara waan hidheef namna wayitaa Oromoo akkanatti eegee keessa dhayan kana ani kolfaa. Qara inni waggaa sadii afranarraa Amaarri dhufaa jira. Tigreen kutaa jirti. Nafxanyaan dhufaa jira. Qawwee bitanaa namaan kolfaan. Kanaa bita nama kana dhaga'uu barbaadu maal irraa haasa'itanii waan birii yaafariin kunis. Kun isa mishinii waan qabu waan qoricha qabuu fi boo'ee dhaga'uun hin mala. Mogolgostuu sooshaal miidiyaa dhaga'ee ajjechaan dhadhaaba. Luka akkatti yaadu. Wayyaana jenereeshiniin kun unbelievable. Dararaa ka ofirraa dhoogu abbaadha. Akkamitti ofirraa dhooginaa mala gaafachuu dandeetta sooshaal miidiyaa gubbatti. Abboo akkam godhu nama akkanaatti jira. Malee ka jedhamu. Halo. Haala salaam. Halo ka jedhu si himee dura anaa osoo hin ta'in wayita mana namaa seentu salaam alaikum ka jedhu si dura. Si galee? Amma waan irra dubbattu. Haala? Aina farochuu gabu. Aina farochuu. Namni aina faariin ta'in namni akka taasoo beektu lakkoofsa hagam barreessita beektaa? Lakkoofsa 7 barreessita. Namni haasawaa beektu namni hiihiin baay'isanii. Warra Suudii kana fakkaata intarneetiin qaban beekte. Kamana dhufee ergaa garuu tokkocha nama haasawaa gaarii. Waan barbaadan irraa haasawuu dandeetta. Waan barbaadan daqiiqaa garuu lama qabdan. Halo. Vale. Salam ነው? አንድ ነገር ልነግርህ ነው። ኧረ አንድ ትልቅ ነገር ልነግርህ ነው። ስለ ጀዋር ጉዳይ ማለት ነው። አምቦርጌን የነገረኝ አምቦርጌን ታውቀዋለህ አይደል? ምን አለ መሰለህ ጀዋር እስር ቤት ገብቶ ዳኛው ፈገግ ብሎበት ነበር አይደል? ብሎብኝ ነበር አላለም? ከዛ ለምንድን ነው ፈገግ የምትልበት አንተ ዳኛ አይደለ ሲባል ለምንድን ነው ፈገግ ያልክበት አለው። ለማገኘው ብሎ ጀዋር ኮምፕሌን አቅርቦ ነበር። አይ እኔ እኮ ዳኛው ፈገግ አለብኝ ሊበቀለኝ ይፈልጋል አይነት ብሏል ሲለኝ ነው ሳቁት አለ። ለምን ትስቃለህ ሲለው እኔ እኮ ዳኛ ሳልሆን አራጋቢ ነኝ አለው። ስለዚህ የኢትዮጵያ ፍርድ ቤት ዳኛ የለም ገባ አራጋቢ ነው ያለው። ትክክል። አሁንም በአራጋቢዎች የሚደረግ ፍትህ
ሰላም ስለሚፈጥ የኢትዮጵያ ፖለቲካ ፍርድ በነልደቱም በነስክንድርም በምንም አይተናል የኢትዮጵያ ፖለቲካ መፈታት የሚችለው የፍትሃት ስርዓቱ መፈታት የሚችለው በዳኛዎች ሰው ባራገቢ ስለሆነ አይቻልም ለማለት ነው አመሰግናለሁ ይሄ ለለ ነው በትክክል የነ እንትና እኮ ይሄን የሚያሳይ የነ ልደቱ መታሰር መፈታት የሁለት የውሃት ሰው መፈታት ይሄን ነው የሚያሳይ የፍትህ ስርዓቱ የፖለቲካ እስረኞች እንደሆኑ የነ ኢንጂነር ይልቃል መፈታት ይሄ ግልጽ ነው ሁለቱም ለመናገር